Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra amantaa biraas akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota koo baga jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa isin haa godhu isiniin jecha warra YouTube chaanaalii kanaa haarawaa taatan subscribe, like, share gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Akkuma agartanuu viidiyoon obboleettii keenyaa kun TikTok irra adeemaa jiru yaadatti kennachuudhaaf hin dhufee like share godhaatii uummata biraan gahaa isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya zabana kana jechuudha. Maatiinis jiruutu qaala'ee jedhee ijoollee xixiqqishuu jechuudha. Ijoollee amata 15, 16, 17 waan akkasii baqa biyya namaatti agguura. Biyyi namaa akkanumaan jechuudha dhufanii maallaqa funaanuun hin jiru jechuudha. Biyya namaa keessa jiraachuun amirii jabaadha. Wallaahi dhugaa dubbachuu. Namni umuriidhaanuu gurguddatee ol adeemee biyyaa ba'eeyyuu gaafa biyya namaa dhufe hedduu ulfaata. Maatiinis dhayxee nu haa jijjiirtu jedhee ijoollee mana keessaa bishaan naquu hin dandeenye, qoraan naquu hin dandeenye, shunkurtii mana keessatti cirtee woxii hojjechuu hin beekne biyya namaatti erganii akkasitti jechuudha. Intalli koo dheengadda biyya alaa baate, kaleessa biyya alaa dhayxe, biizaan dhufeennaan deemte jedhanii jarri maatii akkas ta'anii haasa'u jechuudha. Garuu intalli isaanii ilmoon isaanii arabni gadi baaftee akkasitti gadi gattee makiinaa jala dhaabattee makiinaa jala teessee akkasitti himmaa jedhaa boossee jechuudha. Isinii galee yoo namni lakkisaa gattaa hin fidinaa ilmoo keessan hin erginaa jedhee anumayyuu nama meeqannaa aadeffatee jira. Biyyi namaa akka yeroo biyya ta'anii dhagaanuu mitii. Biyyi namaa badaa ulfaataa. Biyyi namaa ulfaataadha. Nuyyuu sila biyyaa baanee akkanumaan deebinaa jennee taarraa ilmaan keessan asin ergina. Ofii keetii bakka baroo jirta. Ofii keetii bakka baroo jirta. Kanaaf akka jetta guddina namaan jaallattu. Yoo guddinne siin qixxaannaa kanaaf akka nuun jette nama meeqannaan jedhee naqaata. Fedhu ergatte, fedhu siifte, akkas baate, achiin baate dantaa keessan jedhee qaaxanni seen. Namni sadii amma wanaa jechuudha. Hattaa ana bira darbee maatii kootiin nagaan qabu jechuudha. Intalli keessan isiidhaa dabarraan maa ilmoo kootii dabara jette hin erginaa nuun jette. Maaliif ilmaan xixiqqishuudhuma kana bakka wal jalatti argiteen naasiin ani nan deema, ani deemuun qaba, anis hin taa'u naasiin jette kanas deemi ilmoon abbaa baluyyuu dhayxee manatti qajeelchite manatti ijaarte horii mana guuttee fi maarreedha jedhanii jechuudha. Akkasitti ilmoo duudaa ilmoo taayi jennaanuu ijoolleen zabanammaa immoo isa haadha ija keessa dhiitu bichee dhadhalata abbaa kan haadha abbaa yeroo abbaan kottuu kana fid ati fudhattu kottuu kana fuudh ati fudhattu zabana jedhu keessa ijoollee sakamtu gad jedhee silaaf isa rabaa ergamaafiyyi achi ijoollee isa biyyii qofa addacha dallaalli maaltu sagalcha maallaqa ofii fudhataa maaltu sagalcha
Hadha mucaan kun jechuudha ennuma akkana laalamtu sabiyyi daa'ima jechuudha. Sanuu immoo yeroo biyyaa bahan wantariinuu bitaa namatti gala jechuudha. Nama jarri biyyatti maarroo jedhanii afaan arabii barannee siyoosii barannee minaamin jedhan wallaahi yeroo dhufanii jechuudha xiyyaaruma keessa ga'anii bararanuu achumaan keessa harca'a. Hayi sajarrachetti maaliyyoo gassaala finjaal maarree jedhanii achi kurree buusan jechuudha. Yaa Rabbi akka achitti dhufanii akka achitti biyyatti baratan iyyuu hin ta'u. Yennaa dhufanii as gahan hundinuu bitaatti gala. Wallaahi laazim. Ilmaan keessan gadi qabadhaatii gatteessisaa namni jedhe ofii keetii sii darbeennaan namaan jedha. Hadha immoo naasiin akkana jechuun wallaahi karaa dhayitu dhabde bitaa waa hundinuu jireenyi bitaatti galee akka kana boossu akkam mire. Hamma 100,000 jarri dhiiraas 450 500 hanga dhufanii lafa namaa dhufanii kaan gaala eegee kaan reetti eegee kaan marree osoo gajjedhee haadha sii jechuudha. Ciqilfatee jimaa qaame maal jedhu dhiiseetu lafa abbaa ofii qoonfaree jedhe isamma waa hundi waddade midhaan gixxiin godhee facaasee gurguratee akkasitti jiraachuu danda'a jechuudha. Biyya ofiitti dalagatanii jiraachuu hin danda'a. Garuu biyya namaatti dhuftee akkana jechuudha biyya namaa keessatti akkanatti gad darbitee maalti godha jettee wanti isa namaan galu mungkin yookaan ijoollee jarjartee ijoollee jaraa dha'uu dandeessi ijoollee isa biyyi kana maalti dhimmoo masa rakkoo waa wanti isa namaan galu jechuudha. Jiruun biyya ormaa qallaalee miti jechuudha. Jiruun biyya ormaa akka yeroo mana teessanii biyya keessan keessa teessanii dhageessan akkasii miti jechuudha. Warreen immoo asiis galtanii waan ija keessaniinis hin argine waan keessaayis keessan xurre hin himinaa sobdanii woma keessa turtan himaa. Akkana rakkoodhaa bakka nyaanni hin jiru jedhaa. Dhufuu dhiisuu uummanni. Tokko lala wallaahi safara keenya tokko hin jiru isiniin jedhaan gara booddeetti ummaa fi abbaan kiyyayyuu dhufuu na shakkisiisa rasuma dhugaa rabbi. Abbaan kiyyaa fi ummaan kiyya immoo achumaa ka'uu dhabuu laataa isaanumti immoo karaan deemaraa paaspoortiin baafataara qofan jedhin jedheetu karaa eegaaraan isuma dhugaa rabbii. Tokko uummanni tokko wanti biyya taaru tokko hin jiru. Eessa dhaquun biyya alaa, eessa dhaquun biyya alaa, eessa dhaquun paaspoortii baafachuu, maaloo barataarti, achiin baata, achi geessa, Dubaayin geessa, Suudii geessa. Bakka takka jennaan maatiin hundi keenya paaspoortii baafatee dhufee immoo salphisiin jedhaarra laa kanuma du'aa godhataa. Wallaa laazim maal qalladdan dubbiin akka biraa ta'eera. Suma dhugaa rabbii dubbiin akka biraati. Hanga dhufee keessa ga'ee argutti namni hin amanu garuu abbaan maatiin ilmoo ergadhe jedha kunoo isa siin rakkoo kana keessa jirtu immoo namni beeku hin jiru. Mana nama dhoske mana nama dhoske malee akkamitti jirtan? Mee akkamitti jirtan? Wallaahi laazim mataa ofii gadi qabatanii erga biyyaa ba'anii dalagatanii galuu wayyaa jenneetuma waa hunda ciniinnannee jechuudha. Waa hunda sabbarree akkasitti gattaarra malee akka qalliitti mucaasa biyyiin kun dhuftee akkamitti gad darbuu dhiifti? Akkamitti gad darbuu dhiifti? Mee rabbeedhaati.
maatiin onnaa ofirraa quufee biyya namaatti dabarsee dhaqe nyaatami jedhu taa'ee nyaachuu jedhee taa'ee foonsii nyaachuu jedhee sanummoo meeqa jechuudha kan asitti lubbuu ofii dhabe. Meeqa kan damoosa dhabnaan immoo haadha silaa maalii miti jiruun koo maal haadha sii teettee kan of dhabamsiifte meeqatu jira. Waa meeqatu jira biyya namaa kana. Jarri quban qaban garuu isiidhuma kanayyuu quban qaban waayee deemte lamuu dallaalli ni deemsisee birri lala'u godhee bulookii jala qilintootti gadaree qaatamma tokko inni karaa deemsisuudhaaf iyyee carraa qaaranne maaltu isa dhibere? Maaltu isa dhibe? Xiyyaararran ka'aa feetu baroo jiraatti feetu arabaa walii galti feetu walii galuu dhiifti feetu akka kana bakkeetti gad darbitti maaltu isa dhibe? Wanti isa dhibe hin jiru jechuudha. Kun bichuu si lafaa kaanaan biyya alaan deema ittiin naasiin ol utaalaa kaatu utuu luka si dha'ee cabse maatiin maal dha'ee cabsa gaa sooromuuf hoo biyya alaatti ilmoo ofii ergate sooromuuf silumayyuu dogoggora wallaalaa zim. Akkamitti ergachuu dhiisa yeroo tokko tokko immoo baay'ee tokko anuyyuu bakka yeroon biyya jiru jechuudha. Bakka namuma bakka biyya alaan deeminaan jedhu kana xalaatni koo nama biyya alaa hin deeminaan jedhu xalaatan taasifadha beektanii nama biyya alaan deemin maaliif? Biyya alaan deemin nama naan jedhu gaa xalaanni koo guddaan isa jechuudha. Garuu immoo abbaan sun galateeffamuu qaba silaa sirriitti galateeffatamuu qaba. Miidhaan hadha mucattii kanarra ga'e jechuudha. Wallaahi isiidhaaf rabbi kaaliqa tokkicha malee maaltu beekaaf? Afaan hin beektu maaliin himatti? Achi ganna darbatte achi akkasirratti jette maaliin haasofti? Yoo rabbi si ta'e yoo sababa godhee fi rabbiin Oromoon silaa Oromoon musiibaa walitti taateyyuu maaltu wal fuutee baalaa wal fuutee galti. Isinuu wal nyaatti kunoo gandummaan takka gama sana gorsi takka gama kana gorsi dhaqaa dhayxee akkamitti rabbiin nuu laafayyumee nuyi akkana musiibaa walitti ta'u mee ormi akkamitti nuu laafame gaayis mee naa himaame rabbiinis akkamitti rabbiin raamatu nuu godha. Nuyyuu walitti muka baane maama alagamaa komanna nuyyuu waliin musiibaadha. Akkamitti rabbiin nu araarama nutoo waliin jaallannu nutoo wal qoodaa nutoo wal jibba sanuu hanguma tokko hanguma wal barte hanguma wal dura jirtu wal nyaatti akkamitti rabbiin nu araarama. Silaa jechuun atattamaan hundinuu baqata silaafis maaltu atattamaan fuudhaa miti maal isiin obbooj arabatu waraabdee gadhiifte waan kanaaf yaa rabbi yaa gooftaa koo yaa rabbi jiruudhuma keenya kana nurraa guuti biyyuma namaa kana keessaa yaa rabbi nu galchi malee ati yaa rabbi biyyuma keenya maayoo dureessum ta'e eessatti dura biyyi keenya immoo dura yaa rabbi yaa gooftaa amma biyya keenya jedheessa dogoggore malee biyya keenya amma akkuma biyya arabaa kana taasise jechuu ga'een yaa rabbii kiyya atuwwaa beeytaa farasii hongee nutti buufte wallaalaa atuwwaa beeytaa baratuwwaa biyyi keenya waa qabaatte ishii hanguma xiqqoo irra silaa gaagu rabbiin kun waliin qixxeessu mitituma maka'e rabbiin kun raamatu nu godhee biyya namaa kana keessaa nu galchee biyyuma keenyatti waa xiqqoo wayii gannutti harcaase qubna harkaa kunillee wal qixxaa miti wal caala miti jechuudha. Amma akkas
abbaan qabeenyaa nurra guddaatu jira yookaan akka uummanni na caala. Isatti na siiqee ol nyaakkisaa akkamitti maashaallah hin beeku uummanni amma yoo fakkeenyaaf ollaa kana ollaadhuma biyya keenya isinitti hin baaragaa ollaadhuma amma ka'ee midhaan tolee yookaan wanti tokko abeetti midhaan duuba baay'ee beeluutti achi ala namoo bakka kaan nabanii achitti galte ka midhaan achitti galte jedhee kunis gamni kunis baasa waggaa bara dhufu bara dhufu sadii afur facaase tokko hin biqiltu. Maashaallah jedhu maashaallah jedhu biyyoo diimaa ta'e achi musiibaa ummata musiibaa walitti ta'u akkamitti rabbi rahmata namaa godha. Akkuma kanatuma biyya namaa keessa fiinuu kaana sitti du'ee kaana silaa wanti biyya namaa ture galee milkaa'u tokko jiru utumaa asii guggubattu asii yoo galte achi shanqillooftee gurraattiin kun ammas utumaa achi hongoftu siinuu qadaan rabbitti dhufa. Jiruun keenya yeroo hundi akaa'edha jechuudha. Rabbiin najaa nama baasu malee yaa subhaanallah. Akkasiniin jedha obboleeyyan kiyya. Wallaahi hedduu garaana nyaatte mucaan kuni. Wallaahi rabbiin isiidhaaf birmatu. Rabni yoollee gadi gatte rabbiin egaa Oromoodhuma garaa laaftu Oromoodhuma hin jira mitiire rabbiin uuma raamata qabu akka rabbiin habuusu. Du'aayi godhaaf isinillee wallaahi egaa wanti jedhan hin jiru silas kukkutanii asii bachi sher gochuudha malee garuu yoo rabbiin silas carraan si'a jiraate inumaa rabbiin nama raamata qabu harka buusa. Yookaan immoo gaa'ireensi yookaan biyyatti deebi'uudha yookaan immoo akkuma rabbi hireesii godhe ta'uudha malee baay'ee ulfaataadha isiniin jedha obboleeyyan kiyya viidiyoon kun isinitti dheeratee laayikii sheer sabiskiraayib gochuun irraa fatinaa gaa'is.